Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftoota my family, jirra jirtu, nagaa keessanii, jabaattu, jireenyaa fi aan dalagaan maal fakkaata isin biraa? Na biraa bareeda, alhamdulillah. Egaa hordoftoota keenya, kottaa fata jennee waliin buna dhugaa xaxxabannee waan tokko tokko dubbanna isiniin jedha. Wabillaahi watallaahi, atii fi Booniyyee yoo wal bira gartan, baatii 2 wajjin jiraattan, Hamzaan maal jee naan jee. An tanuman sii dhaama, dhaamsa kiyya kun ati jiraachuu dandeessa. Naabsi, naabsi, naabsi. Ani nadaraata kiyyaan siimu jira, waaniin arkuun siimu jira malee ati waan godhu rabbi Maal agarte? Waan agarte akkanaa fi akkana jee dubbadhu. Viidiyoo dheengadda waraabne, viidiyoo dheengadda waraabnee turre, viidiyoocha irratti Booniyyeen waan kana hin gootii, hin gootu, hin gootii wayi immoo wanti kun waan utuu nikaan hidhaminiin duraa jennee wal harkatti qabaa turre aniif Abdulaziizi. Egaa kaleessa dheengadda akkuma jette, akkuma argitanii jirtu ta'a. Viidiyoon kan kootii natu godhee jetti. Natu godhee kootii, dhiifamaa nama hin gaafadhu rabbiin malee jettee dubbattee jirti. Egaa hordoftoota keenya, viidiyoon nuyi waliin ilaallu hamma jetti. An dhugaa irratti viidiyoo kana waliin daawwannee kaane dubbanna. Viidiyochis immoo maalii jettanii hin nadhiifatina. Warri argitan argitaniitu ta'a. Warri hin argine immoo hin argine ta'a. Tokkoffaa, Oromoon gargaarsa godhaafi, deeggarsa godhaafii jirti. Deeggarsi kun maali yoo jettanii, deeggarsi abbaa manaa sitti galtee ateessuudha. Kanaan viidiyoo Obboleessa kiyya sa'i, wabillaahi watallaahi, atii fi Booniyyee yoo wal bira gartan, baatii 2 wajjin jiraattan, Hamzaan maal jee naan jee. An tanuman sii dhaama, dhaamsa kiyya kun ati jiraachuu dandeessa. Naabsi, naabsi, naabsi. Ani nadaraata kiyyaan siimu jira, waaniin arkuun siimu jira malee ati waan godhu rabbi. Maal agarte? Waan agarte akkanaa fi akkana jee dubbadhu. Oromoo ammaa, Oromoon, uummanni Booniyyeen hadhaa utuu isa biran ga'iin nikaa isaa baattee, erga nikaa godhamtee kaate nikaa isaa baattee waan akkanaa dalagdee gaafa isa bira geessee sin dhiiftuu jedhaa jira Oromoon. Deebi'ee immoo wal bira yoo geessanis baatii 2 wajjin hin teessanuu. Kun dhugaadha jechuuttis dhugaa miti. Dhugaa natti hin ta'u. Amma haasaan irratti qubsu, amalli nama bartee nama hin dhiiftu. Isinii galti? Amalli nama bartee nama hin dhiiftu. Kanaaf inni hadha ni kabaadhatee abbaa manaa ofiitiin utuu haasa'uutu wanti ta'u kana godhee boris mammakuu hin dhiisu jedha akka kootti. Egaa hordoftoota keenya, tusinii maal jedhu? An akka kootti dhugaa Ustaaz Hamza dhugaa jedhe. Baatii 2 wajjin hin teessanu gaafa siin galtee jedhee, maqaa irra caalaa immoo Harargeen maqaa nu balleessaa jirtaa jedhaanii jira Ustaaz Bayaanii. Ustaaz Mahammad Bayaaniin garuu dhugaadha, garuu dhugaadha. Maaliif namni tokko gabadii isii arge irratti wanti kuni waan baay'ee ammaati, waan qalbii nama nyaatu. Amma immoo deebinee waan Booniyyeen jettu waliin ilaala. Garuu deeggarsa godhamaa fi waan isiin jettu immoo, deeggarsa Oromoon isii cinaa dhaabbachuu isii gargaaru, isiin immoo maal jetti? Oromoo ምንድን ነው ማይክ ይቀፍዳል። Maayikii qabadhaa hundi keessan. አሰላሙ አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ። ይሰማል? አይንደጋማሜ ኦኬ። Ni dhaga'ama dubbadhu. Ayyee ni dhaga'ama. Okay. Bareeda. Garuu bakka kanarratti wanti jechuu barbaade waa'ee dhimmi kiyyaa duratti ustaaza keenya dhiifama naaf godhaati. Mataa qabadhee minaamin kan jettanii inni sun dhimma kiyya malee dhimma keessa miti waan mataa gadi siin qabachiisuu fi waan mataa ol siin qabachiisu tokko illee hin jiru jechuudha. Normaal nahe. Okay. Itti aansuudhaan immoo kaniin godhe aanadha bakka ta'ee darbee jira kun waan haarayaa miti waan ulfaataa miti normaal ነው። እኔ ani abbaa mana kiyya yoo na jaalate wajjin jiraatu wajjin hin jiraatanii ka jedhamu san anaaf abbaa mana kiyya beeka malee namni biraa nuuf beekuu hin danda'u. It is okay. Kanaaf waan dhufneef gochuu dandeessan godhaa yoo gochuu hin dandeenye immoo bakka ሌላ ነገር አያስፈልግም። Argitan dhageessan giddeetaadha bakka warreen jara gargaar adara kan daabochee warri mana madaamii keessaa zimmi jettanii innuu kan keessan lifaatii keessan zimmi jettanii lafatti gadi naqina. Normaalni normaalni bakka asayyuu badii irratti dhiifaman gaafatu ko Oromoon dhiifaman gaafatu maaliif amma balleesseera waan ta'eef an maqaa abbaa manaa kan kootii cabseera mataa isaa gadi cabseera waan ta'eef wallaahi an isbo jedhee tan dhiifama isa gaafadha. Maaliif dhiifama isa gaafadha? Dhiifama Oromoo koo mulu jechuudha. Muslima muluun dhiifama gaafadha. Maaliif balleesseera waan ta'eef. Isiin amma badii sii himaa jirti, badii sii amanaa jirti. ግን normaaliidha kun wuma jiru wuma jiru gin wuma jiru waan hin jirre jedhamaa hin jiru kun waan jiru Oromoo dhiifama gaafadhu Oromoo qofa otoo hin ta'in uummata musliimaa hunda dhiifama gaafadhu. Indigina ammoo abbaa manaas ustaazaa utuu laaxee shabaabaa bakka warruma miidiyaarra jiraatu utuu ta'e aadii abbaan manaas ustaaza cimaa wallaahi waan nama qalbii nama nyaatu kanatti hin bu'a ilmoon kan koo viidiyoo sii kana yoo argite gaafa isinii waliin wanti taatu rabbii jedhaati viidiyoo sii gubbaa jedha ammas. Filadhaa dhiisuu hin danda'u. Jalatti rakkoodha garuu maal godhama? Dhugaa jaalalti rakkoodha. Dhiisuu ani isin jedhu obboleessa koo laa dhiisin jedhu jaalladhu jaalladhu garuu gaafa siin galtee miila sii miila keetti dadhu achi takka ooli. Gattee hin deemin ilaa gaafa siin gatte galtee hin deemin ilaa. Hin oolu waan ta'eef jechuudha. Gattee hin deemin yeroo siin galtu miila sii miila keetti shibuu wanti naannoo hidhadhuuti gamadiidhaan deemaa oolu. Akka manatti gattee hin deemu. Inni addaa xollobataa ba'e Booris si boossisa. Booris Oromoo jetta. Booris Oromoo na gargaara naa bukkee dhaabbada. Naa birmadhaa jechuun kee hin oolu. Akkasii akka kootti akkasiin jira. Garuu immoo dhiirri tokko tokko al tokko tokko hin amanu. Maaliif inni hin amanne dhiirri akkamitti ani hin amanu garuu na jaallatan wajjin taa'ee hin amanu. Akkamitti hin amanu? Akkamitti hin amaname qoy? Mi'as maal jettu Oromoo maal jettu? Koomentii jala kaa'ame yaada keessan yaada keessan koomentii jala kaa'aa share subscribe godhaa. Garuu wanti kun itti yaaduudha. Inshallah rabbiin ustaaz bayaanis rabbiin asirreessu. Garuu immoo booniyyeedhaafis immoo baay'ee tokkoon iyyuu sodaadhaa jira. Maaliif sodaatte yoo jettani dhiirri haala amala kana waan dhiirri waan tokko balleessu dubartii waan tokko balleessitu balleessitullee Birrii si nyaatee waa meeqa godhee qullaa si bakkeetti gataa jira. Deemi kan biraa fuudhaa jira. Deemi kan biraa wajjin jiraataa jira. Utuu dubartii waan balleessine jechuudha. Hadha ustaaz Bayaanii Booniyyee badii si argaa badii si ilaalaa yoo wajjin jiraate, yoo dhugaa jaallattee ofitti fudhatee wajjin jiraate, dhugaa hin jaallata namichi kun. Garuu immoo yoo mana madaamiitiin bootaa siin jirtu yeeqee waswaasee ofitti galchee ka'ee booda booda bakka jira miti, dhiirri tokko tokko badii badii deebisee arrabse tuffate ciiga'uunis ni jira. Gin wanti an sodaadhaa jiru kana. Inshaallah Booniyyeenis immoo Rabbiin asirreessuu fi Rabbiin qajeelchuu fi garuu immoo Booniyyeen akka kootti utuu teessee bakka cimaa irratti baate ummata Musliimaa hunda, Oromoo hunda dhiifama gaafatteen jira akka kootti. Maaliif balleessiteetti waan ta'eef. Rabbi sis dhiifama gaafattee, Oromoos immoo dhiifama gaafatte. Maaliif maqaan sii cabe, mataan sii gadi godhi, abbaa manaa sii mataa gadi qabde waan ta'eef dhiifama gaafachuu qabdiin jedha akka kootti. Sin maal jettu? Tusiniiti koomentii jalatti maxxansaa. Subscribe godhaa. Inshaallah walitti deebina. Bye bye.